Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u, kun luba Tamasgeen as Kaalifoorniyaa naannoo Saan Firaansiskoo irraati. Har'aa dhimma baay'ee cimaa ta'een gara keessan dhufe. Innis waa'ee aadde Urgee Fiqaaduu Dinagdeeti. Nan amana baay'een keessan waa'ee aadde Urgeedha yookaanis dhageessaniitu yookaanis immoo beektu ta'a. Urgeen dubartii Oromoo, ilmaan Oromoo baadiyyaaf ganda keessa jiran barnoota gabbisuudhaa fi umurii ishee keessatti nama hojjetedha. Bara 2011 kaastee dhaaba The Village School Project pirojektii mana barumsaa gandaa jedhu hundeessite. Kara pirojektii kanaatiin bakka dhaloota maatii isheetii akkasumas Oromiyaa keessa walumaa galatti manneen barnootaa ijaarsisuu, suphisiisuu, ijoollee harka qalleeyyii ta'an barachuu atuu hawwanii barachuu warra hin dandeenye akka isaan baratan carraa laachaa fi nama turedha. Dhaabni kun hojii qulqullina barnootaa irratti yeroo dheeraadhaaf hojjechaa ture. Urgeenis hojiin kun bakka akka ga'uuf biyya keessaa biyya alaa gargaarsota akkasumas dhaabolee adda addaa waliin taatee hojii kana nama hojjechaa turedha. Haa ta'u malee Muddee 4 bara 2023 Urgeen lubbuu gara biyya kanaatti atuu fidaa jirtu dahumsa irratti akkaataa gaddisiisaadhaan lubbuun ishee darbeera. Har'a Urgeen lubbuudhaan ennaa jiraachuudhaa baatteeyyuu nuti warri jirru kun waa'ee seenaa isheef hojii ishee namoonni dhageenye kun hojii isheen jalqabde akka itti fufuuf ijoolleen isheen walitti qabdee gara barumsaatti ergaa turte sun gargaarsa malee akka hin hafneef sagantaa pirojektii kana gara fuulduraatti fufsiisu sagantaa guddaa qophaa'ee jira. Pirojektiin kun akka itti fufuu fi sagantaan qophaa'e kun sagantaa guyyaa ebila yookaanis Apiriil 12 2025 sanbadduraa fuula keenya jiru jechuudha. Sagantaa kallattiidhaan addunyaa hundumaa irratti miidiyaaleen Oromiyaa hundumtuu hedduun isaanii kan tamsaasanidha. Isaan keessaa Oromiyaa 11, Oromiyaa Diyaasporaa, Keelloo Miidiyaa, Shabboo Miidiyaa akkasumas namoonni bebbeekamoon feesbuukii isaaniitiin sagantaan kun laayivii akka inni darbu qophaa'ee jira. Sagantaan kun kan inni tamsaasina jalqabu sa'aatii 3 PM Central Standard yookaanis 1 PM Pacific Standard 4 PM Eastern Standardidhaan miidiyaaleef armaan olitti caqasameen darba jechuudha. Sagantaa kana irratti tarii gargaarsa akkamittiin laachuu dandeenya yookaanis gochuu dandeenya jettanii gaafachuu hin dandeessu. Inni guddaan pirojektiin kun akka bakkaan ga'uuf hojii Urgeen jalqabde kun akka itti fufuuf gargaarsi guddaan gargaarsa maallaqaati. Guyyaa sana akkuma kan har'as liinkii armaan gadii keenyuun horiidhaan kan hundumti keessan akka sagantaan kun hojiin kun mul'inni ishee kun bakka ga'u akka gargaartan isin gaafanna. Tarii maallaqa malee kara kamiin gargaaruu dandeenya jettanii gaafachuu hin dandeessu. Gargaaruun hin danda'amaas jettanii. Eeyyee maallaqa malee sagantaa kana gargaaruun hin danda'ama. Inni guddaan kaayyoo Urgeen baate kana hawaasa barnoota bira ga'uu jedhu kana akka namoota hundumaa bira ga'u seenaansee hojiinsee kun namoota hundumaa akka bira ga'uun sheer gochuudhaan sagantaa kana karaa halleen amileedhaanis hojii obboleettiin keenya jalqabde kana akka inni itti fufu gochuudhaan waan danda'amu hundumaan gargaaruun hin danda'ama. Xumura irratti dhaamsanii isinii dabarsuu barbaadu keessumaa yeroo kanatti bara keessa jirru kana keessatti haalli barnootaa biyya keenya keessa jiru sadarkaa maaliirra akka inni jiru beekna. Barnootni immoo hawaasa tokko keessatti bu'uura. Hojiin Urgee kun itti fufiinsa akka inni argatu, bakka akka inni ga'u, Oromiyaa keessatti dargaggeewwan Oromiyaadhaa barnoota gahaa akka isaan argatanii fi
guyyaa kana carraa miishinii yookaanis leegasii urgee duwwaatu hin ta'in barattoota Oromoo, ilmaan Oromoo carraa barumsaa dhaban, manneen barnootaa kitaaba dhaban, ijoollee deeggarsa barbaadan deeggaruudhaa fi carraa hunduma keenyaaf baname waan ta'eef kanarratti akka isin hirmaattan akka abbaa amantii tokkootti dhaamsa isiniif dabarsaa. Wanta irratti hirmaattaniifis baay'ee isinin galateeffadha. Sagantaan kun nama hundumaa bira akka ga'uuf sheer nuu godhaa, ulfaadhaa, galatooma.